mucaan goolii akka ajaa'iba galchee argitanii xaq qoreesumas galchee jechuudha. Uummanni bitaa mirgaan ibsishaa ol fuu haa mucaa bar. Goolii akkamii galchee si meerra deebi? Mucaan goolii akka ajaa'iba galchee argitanii xaq qoreesumas galchee jechuudha. Xaq qoreesuma galchee jettee. Lafa kufeetu ta'e. Akka dhaabbatee dhugaa rabbi oduu jettama illee oduudhaan itti ibsishaa dhaabaa ibsishaan kun baraanaaf beestii dhaabaa beektan malee isin silaa kufee mataa na dhukkubaa waan oromoo maal taataniiti silaa waa takka diina na dhukkubaa. Siyaaba xabbaxuun jiru jireenya kan kee harabbinaaf qoode eessa jirtaa ani asin jiraa. Maal godhu jirta sa'aa tanaa idoonnoo waan ati godhu jirtu. Nama boochisaa jirta moo bo'aa jirta I don't know yet ni alla ka'u sa'aa kana eessa jira. Kun oofu macinaa dhaabbatee dandasaa jira. Dhugaa dhaabbata. Macinaa dandasuu jira dhaqqabe. Si laalaa jira naan jaabara. Eessa na laalaa jira. Sa'aa tana taa'ee si daawwataa jira. Asin jira kunoo naan jaabara. Asin jira eessa jirta ween intaya habibi if duraa jechu. Akkasiin jedhu. Anumatti hin arginmoo zamoona akkana sirraa bareedee oolu. Ara ati waan an arginu bar malee ture eegana irraa babbareedde. Dichaarjii kiyyaan jalaa dhumatu jira ibsaa kiyyaan. Ni turtaa laayifirra. Asuma hin jira deebi. Aaran hin deebi'a ibsaa siyaadee hin jiraa bara. Mana xirii kiyya gurraachaa fi hin agarsiisu haa ta'e haa ta'e. Maal dhagahuuf akkasitti dhugatte deemu. Jechuun yoo wanni haroota isin fidan jiru hooma kaleessa ture yoo wal jaalatta inni maal koo qabare manguddoo ergachuudha. Tiyaanna jirtee tiruun tooma dooyitee. Callisaa raachee dhufe as jala jira. Yalaallatu shaggee ayyalaallatu. Ayyalaallatu shaggee ayyalaallatu. Filmaata waan qabdu dhugaatti jaalalti. Kanama kana bakka ittiin jiran maal jira beektaa? Shataa ibsa. Ayi maaliif callisu? Raachi as jala jira. Anna duba callisi maa jettan ayaa dubbatu mucaa. Fariidama dhorkii. Hiriyaa kee gaana maatii baa raachi. Jechuun tiktookii laayi. No hiriyaa kiyya ganamaatti ibsaan illee. Ayyalaallatu shaggee ayyalaallatu akkas na gootee oottoon si jaalla jettu. Eenyu sirbaa? Sirbaan cinaadha sirba abdiidha bira abdii nuureessaa baay'een jaalladha sirba kan. Kophaa kee sirbaa jirta? Bareeda akkas ta'u. Naarsu barbaadeetiin karaa jiruu jiree iyyuu. Soddaa koono. Filmaata waan qabdu dhugaatti jaalalti. Yoomittuummoo jaalala quufnee jibbaatee mucuucaatee maqxee karaarra dugda laate orma natti taate. Ammaan beeku waan isin miine atis beekta. Maaltu taanaan gama na teessee gama laalta nama hin beekne taata. Ibsishaa goolii akkasitti gisee galchuu mucaa ajjeesanii kaan bar xiqqoo malee mucaan bar du'ee kee bar hundi heera jaanii maramanii lafaan dhahanii kaan bar awwaanuma kufee se'eetiin akka laala. Bilbilee dhugaa katta jee haa mucaa kana waan fedhes ta'u saayii bakiyyaa miti tiktook kanarratti beestii dhaabar. Maaliin bilbilee? Dhaqeen bilbilee Instagrama. Hin kaasu inninis deebi'ee bilbilee animmoo gisee inni bilbilu san. Bika hajaa wayii waan jiruuf jalaan kaasne jechuudha. Baga bilbiltee deebisee bilbiliin ibsaa. Baga bilbiltee hindi qallaan ani maas kubbaa akka taphatu hin beeku bara. Mucaan goolii akka ajaa'iba galchee argitanii xaq qoreesumas galchee jechuudha. Uummanni bitaa mirgaan ibsishaa ol fuu haa mucaa bara. Goolii akka ajaa'iba galchee mucaan. Meesii godhanii meesii kufee kee bara lafatti xiqqoo malee haa. Goolii akkamii galchee ta'e simee irra deebi? Mucaan. Goolii akka ajaa'iba galchee argitanii xaq qoreesumas galchee jechuudha. Xaq qoreesuma galchee jettee haaya. Mucaan waan bassoo fi garbuudhaan guddatee fi malee silaa kiyyaa kanatti paastaa useetuma waan taane hin taane wanni jee lafa kufee ture.
akka dabbate dugara bi odu jette ndi odu dami ter ifsi shada wa ifsi shan kun barana bisti ya rum bi tan malaysi ko ifsi shan hun saiba khiyaba ndi silago fe mata na dukko bawar oromo malta daninti silawa ta kadina narko wa dugara wallahi bisti ya rum ya bi foto de li hai erati di odoni marata le zinjani erati di bare du tenyat ifsisha ngadi lekizin erati di age silao erati du bate wan kana ma rar tim tam internet ro dute live gu bate se ifsisha karate gu bagalche akri galche du gu bam se tije bare sija gu walla ifsisha mucha matha daga ati du barti marajite ti biciyo dalaka malago de nura asena sena ta erti bar miciyo nagartu waanam ningaabatin odunum ningaabatin fiddee ifsishaan taggore goori galchuu beeka anta kana garri waan kana taasa maali waa maana kana baayyee siyaatam cottiin tun dakkabi maakiin tiyabaattu malee akkanattiin dubbattu beekiga dhiira hundoon jaalattu dhiirumarraa qabdu akkanatti intarneet irra fiddee ajendaa gootee haasoo barbaaddi malee obboleessa kiyya sitti himnee jirra gaa miciyyoo dakkabi afaan oromootin miciyyoon si jaalattee obboleessa kiyya bilbilallee deebisii fi bilbilii fi yecha sigale mantana qoosa duraan wajji qoosan osoo hin ta'in jaalala mantala jaalalamu dhugaan si jaalatti gaafa kaan taatu ibsishaa eessatti bedde wallaa hedduun sirraare maarree maarree jechaa turte agarteemi singaltu baratti eenyutti heerumta feemasa keessaa jennaan feemasan heerumuu itti garuu feemasa akka ibsaadhaa kananuu heerumatti duuti sigaleemi. Dees waan jiru shari'aan teenya abbaa mana keetiif akka feetitti galabbatamii siin jetti tagalbatsi hin jettira. Waan beekan uffannaa isin jettu bikka saniitti naa taatee jirti anamma. Gawwaa keetti tun amma isi akkana jalaa gubbaan waan guddaa uffatteetu mana keessa deemtee jechuu saniif jaarsi sirratti fuudhaa bara. Gawwaa isi namni waa isinii hime gawwaa namaan jettan qumxaa uffatuun gawwummaadha jaarsa keetiif qumxaa uffatee mana keessa tol jechuun gawwummaadha miti bara. Gawwaa jeen wallaahi itti jijjiiram a'uuzi bilamni xaarajimni hin jiru wallaahi. Mana keessatti ilmoo ammata 12 ta'uu qabdan akka nama dubartii lamatti ta'uu qabdan manaa fi alatti alatti fooxaa keessan sattarattan uffata keessan uffattan deemtan mana keessatti immoo jeenifara taatanii jechuudha isin galee chompachuun taatanii jechuudha mana keessatti rifeensa keessan tokkosattanii maal godhattanii fuwa qab qab barcaa keessan qab buna keessan qab nyaata keessan qab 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 qab. Maakii dulloomuu heddaa heerumi ilmoo dhalii hin dhalu. Yaa fuudhee rabbii jiidhaayi. Hin dhalu akkumatti hin ta'a. Maan dhalee goonduu bismillaahi. Akkumatti hin ta'a maal ilmoo jannata keessatti hin dhala inshaallah. Jannata keessa ilmoo dhaluun ni jirti goote. Ajab jannata keessa dhaluun ni jaagabdi barishiin gootittiin teessa shugguxiin baasa baafte. Jannata ilmoo dhaluu deemti. Dhalli hin dhalta hin dhalu. Hin dhalu kaa. Humna laalatan meeshaa ba. Hin dhalta. Sumarra teenya mi. Tirkidhaan hin dhala. Dhalli hin dhalta hin dhalu. Jannata keessatti dhaluun hin jiru. Akkamitti dhaluun hin jiru jannata keessatti? Maaliif hin dhalle oo? Jannata keessa wal fuudhuun hin jiru waan jiru na fakkaata bara hin jiru ni jira boo achitti bara du'uun hin jiru baqa numa jiraatta bara umrii kan keekutu ammas ka feete filattee heerumta jaan achitti kanuma feete kanuma akkuma daraddaramanii akkuma keessaa lukkifatta jaan akkuma wanniidha jimaa gizee eeruudha akkatti cabsatanii jira akkuma sanii keessaa cabsatta jaan achitti. Akkuma jimaa sun keessaa qabsatanii qophaa'e. Akkasitti jannata keessaa lukkisu. Haaluma kanaan jechaa fi. Kanaaf. Gaayisa akkasitti lukkisachuu fedhaan akkatti fuudhee. Abdii mul'achuun gaarii nuti bateetti boo maashaa Allaa. Ati amma xiqqoo rifeensa waan gahee kana tattali malee. Abdii mul'atu naa'ee. Jannanni harab biite namoonni seenaa insha Allaa. Garuu hojii namaatu nama naqa jannata. Miskiina fuudhaa heerumni jannata keessa hin jiru andaawaa godhaan jiru gaayis isin gaafataa jira malee
نما عسيتي هيرومي جنتها كيستي هيروما نين هنين هيروما بر قرو عقوبرا كيسة سينين هيرومان إيشا على جارس خيانار كيتن عقوبرا كيسة مزقا جار عقوبرا بديدين عقوبرا كيسة عقوبرا كيسة نيسا قلچه يجو تاب كيچة كيسة نلالتن نين ياتني خوطة جارس خيارات انتلوف فنيان بطي فنيان انقبو ما انقبو غبابا ديرا ديما مغالي تيرات انتلو اغوبرا نيتي ما ريشا الله كچي هيسن جارس يران انتلدن اغوبرا كاي بقايد وري ميديا اغوبرا ما ان شاء الله غزين ان هيرومي ام غزين هيرومي سو ام فيمس ان هيرومو فيمس مالي فيمس انا لما انتوني فوكوتا نما ميديا را فيدمني وكي ميديا لالو مالي خاين فيدمني فدايتو كيزينا اني كيزينا فوديتو فيمس تا ماركو قبا غافا انا فوديتو فيمس تا فيمس تا وندر قمامتي غرو وانتي نعرسو جروفي الى ما نياچسو جرو جارسخي يغنما اوسو انا امني خمر وانا جايبا انا بيلو فتي اوسو بيلو فر باسنيتو because in a sunny setting media attacker rat in Taltan Kuba Kabadechu Isha Languias and Dom Halkinson TikTok in Fayedamabula Akana Sreetae TikTok Fayedamabula. Why is in answer than you? Some of the Ganaway said it in Gaba Luga and Jarsakia. خانيكه دي صفات ام بيكولا اورم دوغا ربي اكوما لالا بولال كان واني سين رات انطلتن رات انطلون انتو هاي علاكي اتي دريرمي هاي اتي سونيرمي نيرمواني اتي مالك مالف ان هيرموسات نيرمين من مالتهم يا مكوش هاي oso karasi intolchi oso velo sintolchi oso sin gurguri morabbi kalbi mal tuna her modo majar sa yorgade herme laki ati herme ale fate ati dura fudami sambo demo anni fudama la ma kiti garan ndanda wallahi ya same gar gadde wallahi appetite ne chufa me do sin indemin indemo yede ni appetite mari chufa me appetite jar sa din na jomo chuna appetite jar sa kam tinama chukam e fa mali jennan baka injrami di samuki ofaman sise baka woni fa wakata ana niti ana ma samuka ko ofaman sise aba dan udu isin usu udu isin je chuso so auto isin ni ro mali akuma si chofa me ize mana hana dufan an mu kofa lalan nay boli mali be khan baka usani to mana lalan ko pirinki sin golan tan yo ma herum tanana jan dufani herum ke ti rakatani rakatan wallahi انا تنيات انا تجيزو انا خوامي غبرو اسان ناركتن غرو والله منو نلونغت بدا بوبري دونك وا ناني بابا نمني ودي ماجا ماجا ان ندي حبيب دي تاك نلونغت مانا مانا روما فكيزا ما كاين جتا والله جبادا برندو غدي سينا دلاجي تور تيك توك انا رتي ني هذا تغافت كو دونغدي ايه نلونغت وا انا ارغا كان جيتي سينا وجدي مي غاف توك تيك توك راتي او سو لايف تاع تشرو ايغا غويا ساني تي ني ريفدي اتشر على الفاتشو نك ابي غرانو نركوبي بودا سينيا تا يچو بار كي سين غرات بودا سينيا فيديو نال دلغني اوليغ كي سين غرات بودا سينيا تا يچو سي يبي دي سي او سو ماكا تا سارا تشولين تا بچو جرندي كي سي جوني نس فود اني نورا بار اوليغ ناندي ماني ني ريفدي غا ساني ني ريفدي randee binanga qurana nakarani kizingi da dongo jindan dogi zami na tergi ba ka ga fayrum talla yo difa yo ifa dam te mare kizingi ndan deto aga se qarani aka so mata kabuda na manyana na ka a bo buda ha gifti ergan sanin je wanu ba ka fata bar kizingi ma ayya asli ayza wenu tidironni dironni tidubartonni yirtaw barban sorry ayabo yirtaw barbartan dubartonni yiramu wallahi yirtaw bredam tibar la ilaha illallah yirti gize hundani salati bar
غيا هانغا فورتن توربان تكا ساتو قادا دبافتن صدوما غوتو صومنو قبدن دركا ما سنرتي اندينا تشنا ماكي مالجت يو ديرتان صدوما غوتو صومنا خنافو ديرتو امبر بانو يتيبر ماكين اجب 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 اجب